Aslii ta'a. Yaa Rabbi nu baase yaa Maalik. Saarii. Oh. Eh? Har'a na rakkata. Asli doktorii jechuun jira maal na galche. Isuma rakkatanii. Har'as rakkatu taanaan jedhe. TikTok irraa kana itti baasaa jedhii waraabessa maqaa. Dhageessee? Warra xiqqaasii. Ee rabbi na baase. Yoo rabbi na baase malee du'e har'a. Neetworkiin qabe. Quuftanii? Wuh! Maqaa doktora si dibaasaaf. Doktor keetoo. Laa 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 dooktarri waraabessaan hin malu leenca. Block si godha. Waggaa Ifuma feetaa kam? Hmm? Doktora irraa dhiisna jaan. Asli. Wayi doktor. Kabortii qabu yoo jiraate mubaarakiin itti baasaa jedhiin. Ee. Kabortii qabu jiraatu. Kabortii. Ee kana mubaarak musammaa itti baasaa. Kun nama nyaata, nama nyaata. Kun nama nyaata. Tontu. Okay. Nama asfaraarra. Kullee! Kullee mee kullee. Kullee duraa beerawu. Kullee kullee. Kullee jechuun gurraatti asii hin fakkaatu jechuudha. Ni jira inni waan ta'e asii. Mee kulleen Kullee mee. Kulleen tana laata dhaabbachuu jirti. Tanaa kuna kulleen. Tana laa kuna laa tana. Tana ee. Kullee. Kullee kullee. Kullee kuna laa. Kullee ma fakkaatiiru. Kullee fakkaata. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi nyaadhame har'a na baasi akaali qofa na baasi ati. Yoo si nyaata illee magaaluma keessatti. Ay nyaadhame. Ay akka tara wal fixa. Tara wal fixa. Eeggadhu eeggadhu eeggadhu. Goota kana nyaadhame. Kunoo kunoo kunoo. Waya nyaadhame. Maal sabni irra? Luboota. Walaa kana kam lamni nyaatan. Waay doctor. Kalas laallee. Haa kunoo maali kana maka isa dhaabbatu gaa. Amma eessa deemtaree ilaalte quufte mire? Kalas magaalaa Harariyaanee lallaalla magaalaan hedduu bareetti. Eessarraa dhayxan isin? Asumaa dhufne Hararuma. Hararuma keessa dhufne. Ati magaaluma sanii iyyuu dhaloonni kee? No dhaloonni kiyya baabbiidha so as jira malee. Oo. Achi gaafa dhimee mana madaam turte sana achitti warri waa si bite? No no saniif miti. Warri mana madaam warri mana eh Gaafa qimee mana madaam turte sana Hararitti mana bitatte? Lakki akkasii illee miti. Eh. Yaa nama bira dhufe malee. Fira bira dhufte? Fira akkam? Fira isheen jara moo Aboo. fira dhugaa? Haboo haboo haboo. Aboo. Silaa ijoollee aboo xiyyaatti hojii jiru. Maasha Allah. Ijoolleen aboo teetii na fakkaatti gurguraalee akkanaati. Rabbi umurii haa dheeressu. Gurraattiidha yaa. Eh? Babbareedduu. Ati maa diimatte ree? Kam karaa abbaa. Oh. Yoom galuu adda ree? Ay doctor. Ha? Yoom galuu adda? Biyya moo? Amma dhufee bar guyyaa lama eegan gaddu. Baadiyyaan ture. Oh, baadiyyaatti deebitaa ree? No, hin deebi'u asuma hin ta'a. Eh? Gaafa biyya alaatii galan baadiyyaa nama jibbisiifti hin jaanii? Bareedduu wallaahi hedduu dasatti. Intoo teenya ifaan ni jira wifi wan intoo keens bareedduudha mi bareedaadha. Okay. Biyya alaatti yoo galan yoo neetworkii maafi Kana kana eeyaa. Kun neetworkii bareedaa ifaan taanaan immoo ni jiraate ta'a. nama dabbaru. Hin dabbaru hin dabbaru. Jechuun ijoolleen wajjin guddatanii dikee haadhanii waliin guddatan hundi biyyaa yaate jedhan. Yaa yaa an garuu san bichaan si dabbara bakka sanitti saahiban kee tokko hin agartu. Eenyu Amma wajjin sana yeroo beeku. boqonnaa keetii dabarte taree ati? Silkuma bas asi galtu silkuma biyya alatti silkuma ture. Bakka hundi silkuma kala. Warri firaasitti akka akkatti diyaaspooraa ganda kee Akka gaafa duraa san baatii takkaa'u addan dhaabbatan oluma yaa. Baasii akkasitti yaa'anii. Yaa yaanii yaaniitiin adda dhaabbachuu jinnaan jala baafadhe. Jala baafadha karaa hara. Haara taayitiin gadi. Baabbileen karaa dirree dawaa kana gubbarraa asfaaltiin bira baasa. Dirraa dabartee harar dabartee hara Sumaalee gad dhiyaatu. Baabbilee moo? Garamiin? Somaalee achi bira dabaraan Somaalee. Akkamitti dirree dawaa dabartee harar dabartee? Darbe dhangaan qorraan No, yoo gubbaa dhangaan qorraan awdaay keessa baatee harar seentamii? Eeqa yoo olii sanii gad dhufte asiin amma diradhaa diradhaa irraa yoo kaate dhuftee awdaay waa hunda kaasi dabartee babbile deetaa. Adaamarraa yoo ka'e hoo? Akkasuma Adaamarraa kaatus akkasuma gad dhufte diradhaa biyya hunda dabarte. Dirree dawaa maal dirree dawaa dirree dawaa maal waa gororee adaamarraa ka'e dhangaggoon gora. Yaa cinaa ba'a yaa. Dhangaggorraan awdaay seenee awdaay bahee harar seenee hararii bahee maal seena? Dhufuu fi barsa Baabbilee. Diyaaspoora anamatti illee waliin bashannana. Dhagaa aannan adii siin galuu keeniyaasi. Yaa Rabbi koo. Ati as kana deddeemtee ertaan ni beektamii? Na harar irraa yoo bahe magaalaa tami baabbilee dhaquuf. Kalas harar baanaan maaltu jira? Qileen beekamtu xiqqoodha. Soon beekamtu. Harar akkas akkas jira. Bas baabbiluma harar irraa baanaan. Magaalaan jabduun baabbilee maa? Yaa. Baabbilee irraa baanaan jijjigaa seenanii? Eetumaan gakkutti kalas. Jijjiga. Okay. Jalaa kana gadi jechuudha ati. Eh. Ambar gara olii taasisee gara ciroo kana fa'a. No no olii miti gadi. Gadi sani. Oh. Ijoollee gammoojjii jedhaati. Yes. Hin beekan anna warra. Oh dhuftee. Suutii karaa san deemaa turre bar mana keessan biraan baanee tarree jechuudha. Eega achiin deeman suutii. Karaa Bosaasoo yoo deemte karaa Jabuutii yoo deemte immoo asiin ol diradhaa biraan dabartu. Karaa Jibuutii dirree dawaa keessa baan. Yaa. Bosaasoo yoo teessu malee keessa dhaabbilee gad dabartee deemu. Bakka gaafa karaa miilaa achirraan dhufu si dubbisa ishii. Abshir taatee. Karaa miilaan nuuf taa'i. Amma osoo miilaan suudii deeme namni hundi na beekuun oolu bar. Dhageessee akka jaan yeroo 15 miilaan deemte jaanii Yeroo 12 deeme. 12 ja'a. 12 deeme. Amma osoo 13ffaa miilaan deebi'e namni hundi na beekuun oolu karaa san keessa yoo deeme. Addunyaan guutuun si beekaa amma kaa namuu si beekaa amma yoo karaarra deemte bar namuu anamuu anuu namni na biraan kutu. So ati faa maal? Wallaahi. Wallahi laazim ati faa maal gandi guutuun sirra go'aa. Gandi keessan na beeka hunduu. Si beeka wallahi namni hundi ummaa kiyya hunda si beeka. Waraabessi nuu si beeka. Volkaan welcome. Jirta. Rabbuu banna qabe maal laa. Amma ijoollee daa'ima ofii asirraa gisee rakkatti namaa wal lolu kana maaluma na jee namni na barate aboo. Wallahi sababaan godhin laallan. Hamtuun dubbatin jaan.